Abrahaamii fi Ruutaan gargar ba'uu hin qabanii jireenya hin eegallee gaalli maal akka ta'e hin barree ganaa karaa dheeraa waliin adeemu jedhee namni hundumtuyyuu dandeettii fi hubannaa qabuudhaanii keessaaf alaan dubbachaa haasawaa kan ture. Guyyaa har'aa Abrahaam nagahee baqqaa jedhee waraqaa poolis xaabiyaadhaan natti kenname irratti chaappeessee yookiin immoo mallatteessee jira. Nagahee kanaan caala yoo jedhu dubbate. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota Qeddoo YouTube. Qeddoo YouTube akkuma barame subscribe, like gochuun na jabeessaa qimamochee kiyyaa siniin jechaa. Egaa ilmi dhiiraa akka keenyaa akka dubartii obsa hin qabu, kabajni isaas akka tuqamu hin barbaadu jechuudha. Abrahaam guyyaa kaleessaa egaa akkasittidha bu'aa dhufee ture jechuudha. Haa ta'uyyuu malee innis obsa dhaabbata osoo hin qabaatiin in ariifata jechuudha. Ermeellaa waammatee ermeellaallee hin barbaadu jettee bira akka ishiin kuttee argitanii turtanii. Har'a immoo innis dhufeetoo jira. Anaanii baay'ee natti dhagahamee bu'aan ture. Baay'ee simmeetiin taane keessan galee miidhameera hani. Ruutaan guyyuma gaafa tokko sammuma ishii keessatti kana narratti kaayyeffattee kana narratti yaaddi jedhee hin turre. Anaan immoo akkan miidhamu na gootee akkasumas illee hiriyoota koo faana walitti na buustee lafa gubbaatti na hambistee narraa adeemtee jedheetoo jira jechuudha. Egaa ani Ruutaadhaan baay'een jaaladha, nan kabajasii isaa kanaaf jedheenanii. Ani immoo kanin mallatteessuu dhiisee fi baqqaa waanan ishii barbaaduu fi waanan ishii fedhuufi malee wanta biraadhaa fi inni turre. Warreen ishii bira jiranii akkana godhi akkas ta'i jedhan obboleonni ishii sunii mee boruudhaan akka ishii fayyadan nan ilaalaa jedheetoo jira jechuudha. Egaa guyyaa har'aa barbaadamaadha kan inni ture jechuudha. Obboleettiin isaa barbaadaa turte Busiyyeeni. Ermeellaa fi akkasumallee Buruuq Abeel jedhanii yaada kana iranii fi akka inni mallatteessee fideedha jechuudha. Akkanumatti namaa galaa. Garuu akka kiyyatti baay'een gadde. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko natti dhagahameetoo jira jechuudha. Isayyuu osoo waraqaan mallattoo isaa yookiin immoo ittiin gaa'elli isaanii hiikamu kuni osoo Abrahaam bira jiruu Ruutaan kana raawwatte otoo ishii birallee jiraata illee haa ta'u jechuudha. Namoonni baay'een Ruutaan gaa'ela barbaaddu miti, gaa'ela feetuu miti jedhee dhugaa dubbachaadha kan isaan turan guyyaa har'aa dhaga'een turan jechuudha. Haa ta'u malee dhuftee maaliidhaaf na waamtee gaafa ishiin jettuuni wanta ati narratti gootee maalidha akkatti yaaduun kee gaafa inni jedhuuni Ruutaa ishii kana situyyuu uumee lafa kaa'ee ani kana hin turre lapheen jaalate hin jibbaa obsii hin dhumaa inni ati anarratti taasisaa turtee maalidha. Gaafa ishiin jettuuni osumaa na mallatteessi jettee jiraatteeyyuu inuman si mallatteessan ture. Garuu immoo hedheen ani sin fedhaa sin barbaadaa isa kanaafidha malee achumatti farramee bahi nagaadhaan sin jechuu wallaalee miti. Ani silan si fedhuu fi silan keessa kootidhaa si barbaaduuf malee anatoon sin barbaadu ta'eera ta'e hanga kanaatti maaltu na dhamaasee maaltu na deemsisee amma poolisii natti waamtee na isistu dirasiitti si'iif garuu kun si'iif hin galle yoo jedhuun itti dubbateetoo jira jechuudha.
Ishiinis immoo akka barbaadde taatee lafa barbaadde deemtee dhuftee dubartii barbaadde faana oolte anaarratti dhuftee akka tina jettu waanan hin barbaannee fi karaa seeraas indiddee obboleessi kee akkasumallee abbaa keetiinis mallatteessi jennee si kadhanneetu dadhabneetu jirra jennaani. Ishiin eegaayii anis kanumaafinuu akkas godheetu jira jettee jirti. Guyyaa har'aa Ruutaa waan dubbattu waan jettu dhabdeetti baay'ee tokkodhaan gochaan ishiin goote itti dhagahameetu jira. Ruutaan amanaa hin boochina amanaa isa dhugaan siniin jedhe. Eeyyee Ruutaan baay'ee miidhamteetti. Baay'ee lapheen ishii cabeera. Baay'ee boocheetti, baay'ee daddarbatamteetti. Garuu kana caala boochi. Ati maal jedhuun? Abbaan maal jedhuun? Ati Ruutaa gaafa kamiyyuu gaa'elli keen deebi'a. Abrahaamii fi Ruutaan gargar hin bahanii. Walitti dhufneerra, fira taaneerraa, dhala walirraa godhataniiru. Isaan gargar hin bahan jedhanii. Yeroo hunduma ati kun hin dubbatu. Abbaan shi garuu guyyaa gaafa tokko dubbatanii hin beekan. Ishiini obbolootaadhaan natu sirreessa jechaan jirti. Isa akkattidhaanii hojii kana hojjette argitaniitti yoo ta'e maatii ishiitti hin himne. Maatii ishiitiin otoo hin mari'atiin maatii kootiif jedheen jettee gaafa ishiin dubbatte argitaniitoo jirtu jechuudha. Har'a innaa waraqata baattee galtu maal jedhuun? Isaanoo innaa ishiin akkatti shubbiftuu nagaa. Ani akkasitti natti agarsiiftu. Innaat akkas nafaana taatu isuma dhugaan si amaneedhe. Dhibbaan dhibbattiin si amaneedhe. Ati garuu duuba deemtee kan biraa natti taate. Kaleessa gaafatii waa'ee kana natti haasoftu hangam akkana miite jedheen jechuudha. Hangam akkana goote jedheen jechuudha. Baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Lapheensa baay'ee cabe. Ilmi dhiiraa dhugaa dubbachuuf homaa tokko iyyuu hin danda'u. Homaa tokko hin danda'u. Bakka inni kan barbaadu waan jedhama kana dura dhiirri waan balleesse hin amanu. Ani kaleessaa Ruutaarratti kana godheera jedhee waan amane hin qabu. Garuu miidhama isaa guyyaa tokko argitaniittu Abrahaam akkatti inni miidhame jechuudha. Isa kanaafiyyuu wal danda'anii obsa waliif godhatanii jiraachutu barbaachisaadha jechuudha. Abrahaamis dogoggora guddaa qaba. Kaleessaa maaliif Ermeellaa waammate? Har'a immoo maaliif mallatteesse? Maaliif suutan jedhu? Maaliif hin tasgabbaa'u? Har'a ariifatamee wanti godhamu tokko jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama miidha. Ana mala koo keessa ariifannaa qaba. Anuufi kiyyaaf baay'ee waan ergetti nan ariifadha jechuudha. Anumti jechuudha. Garuu edda darbee maaliifan akkas godhee jedha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Wanti ariifatanii godhan tokko nama miidha siniin jechuu barbaadeen immoo waa'ee kee keessan makiiniin jedhina malee sin jechuudha. Isatti barbaaddu tokko siif raawwadheera jedheen jechuudha gaamma. Jennaanii waraqata kanarratti siif arrabeetoo jira. Garuu immoo yoo walirratti ka'umsa ta'e inaaffaarratti inaaffaa yoo ta'eera ta'e ani waan baay'ee si agarsiisuu nan danda'a. Ati dubartii taatii kan kana hojjatte ani immoo dachaa hojjadhee si agarsiisuu nan danda'a. Garuu sirratti hin hojjadhu. Ati haadha mucaa kootiiti. Akkasumas wanti irratti wal arginu ni jiraata. Sababa mucaatiidhaan jedhe ishiin immoo baay'ee gaariidha. Baay'ee bareedaadha. Aniyyuu kanan barbaadan ture. Otoo imimmaan ija ishii keessa udhuu jechuudha. Baay'ee of tasgabbeessaa turte malee jechuudha. Achi booddee wanti nu wal quunnamsiisu hin jiru. Anis mucaa koo qabadheen jiraadha isa waliidhaanii. Atis immoo jireenya mataa keetii jiraachuu dandeessa malee akka barbaadde taate narratti shubbisu hin qabdu turte. Kanaafidha jedheeni isa immoo waliin agarru jettu poolis xaabiyaatti akkanii mucaa koo argadhuudhaaf naaf eeyyamameetu jira. Yeroon barbaade saatiin barbaadetti mucaa kiyya ilaallachuuf mirgan qaba jedhe jechuudha. Abrahaam jechuudha dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisan akka kootti
baay'ee tokkoon gadde wanta salphaan karaa salphaadhaan gaalli kun diigamusatti qabachuu wallaaluu isaaniitti hoy jechuu isaaniitti akkumatti mee gaalli kun maalumaaf gaalli kun akka diigamu iyyuu yookiin immoo diigameeyyuu hin beekanne waanuma calqabuma isaa waanumatti ka'eeyyuu jechuudha bukeessanii waliin dhaanii gaa'ela isaanii dhabaniitoo jiru jechuudha isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Kuni baay'ee tokko nama gaddisiisa. Inni biraa immoo akka barbaadde taatee dhuftee ennaa ishiin jettuuni ani keessattuu ergati deessee gara keetti deebi'een ture sifaana ta'een ture gadi jedheen ture waan baay'ee siif taasisaan ture ati garuu ofirraa na dhiibuu filatte isa kanaafi mucaa kiyyaaf waan barbaade gochaa fi mucaa kiyyaa ilaallachaa ni jiraatama si'iin karaa gaarii nama gaarii sittaa qabu jireenya gaarii jedheen jechuudha. Innis of qulqulleessee hirmuusaa faana ta'uudhaaf rootiyyeenis immoo mucaa faana ta'uuf kana maatiin maal jedhu busiyyeen guyyaa barbaadaa oolte dhabaa oolte kana maal jedhu baay'ee gaddaniiru baay'ee tokko maatiin illee gaddaniitu jiru jechuudha. Kun akka kiyyatti anaan baay'ee tokko natti dhaga'ame dhugaa dubbachuudhaaf. Osoo waan tokkittii keessan jiraatee immoo waggaa 5 irra wal barree edda immoo gaa'ela immoo waliin jiraachuu jalqabne immoo waggaa fi meeqa jedhee waan akkasiitidha. Ani ruuttaa yaadeen beeku akka kanaatti argees hin beeku. Amma ati amala kee geeddarachaa dhufte yaada kee geeddarachaa dhufte nama biraa ta'aa bulteedhaan jechuudha. Ani ammayyuu namanni hordoftoota inuma walitti deebi'u hin jedhani. Inuma walitti deebi'u jarri kun hin jedhani. Akkasumatti jechuudha. Akkanatti natti mul'ate soban jedhani. Nama nuunani jechuudha. Isa kanadha kan akka nagaan jiru kan akka bilisaan jiru nagaadhaan adda ba'u waan hundumaarra caalee dheeti haadha mana sarraa hadda bahe haboon waraqaan mallattaa kun dhaqee mana wanni gala jechuudha. Mana murtii galaa sanaa booddee wanti jijjiiru yoo jiraate immoo qabeenyatti akkana deebi'u jechuudha. Isgooya gooftaa qo'atti nu oolchi. Haadha duunaa boru duunaa kan hin beekne akkatti waliin dhaamas akkanaan waa oolchu sin amma maatiin haa ta'a.